Yooyyaa tiyya qabadhaa. Yennaa durii yennaa dhiitee bariitu, barri dabaree barri haarenni biraa yennaa dhufuu fi nami kaleessa wol dhagge deebi'ee hadha yennaa wol dhaggu oduu haareya wol gaafata, wol irraa fuudha. Guyyaa hardhaa kana ani immoo oduu aagaa qabaa, isiin tun ta anarraa gara keessan dhuttu adoo hin te'ini, ta ol gubbaarraa samiirraa gara lafaa, waaqarraa gara namaa, oduu aagaaf gammadaa, oduu dinqii, oduu bilbaasa. Tuuttullaan guddaa afuufamee, wonni dhoksaa guddaa ture ka itti diidaye oduu aagaa, oduu misiraachoo, oduu eebbaa, oduu badhaadhaa. Hin sodaatinaa, a oduu gammadaa ta kolbaa maraaf gammada guddaa teetu isinitti odeessiisaaf dhufe. Adha qachaa Daawitiitti fayyisaa isiniif dhalateera, inni Goottaa Kiristoos oduu jettu Luqaas boqonnaa 2 fi laakkoossa 10 irraa oduu tana samiirraa gara lafaa, waaqarraa gara namaa ergamaan Waaqayyoo oduu qabatee ilmaan namaatiif dhufe oduu baasaati. Oduun tun oduu haga bara latti dadantee jalqabee, jalqaba seera uumamaatii jalqabee fayyinna namootaatiif ergaa teetu, ergaa ergamaa Waaqaatiin lallabante, ergaa eegamaa turte bara seerotaarraa kaatee haga bara moototaatti, haga bara abbootii murtiitti dabartee bara raagotaa irra ceetee Waaqa biraa gara lafaa dhuttee jireenni nuu dhalateera ergaa jettu. Oduun aagaaf badhaadhaa, oduun misiraacho'oo tun oduu seenaa ilmaan namootaa bakka awwaalame deebi'ee itti bayeef itti mul'ate, oduu baasaa ka Waaqi waaqotaa abbaan dadaa ol gubbaaf lafaa nama te'ee gara addunyaa kanaa itti dhufe, ka Kiristoos garaa Maaramii durrittii keessa bulee nama te'ee dhalate, badii keessaa bayee bakka deebi'uun ilmaan namaa ka itti lallabante oduu aagaa tun, Ardha qachaa Daawitiitti fayyisaa isiniif dhalateera, inni Gooftaa Kiristoos jedha. Ergantooti bindillaan samayi gara lafaa yaatee dhutte, ollaa tissitootaa qophattee oduu gammadaatti lallabdee labsite. Fayyisaan nama te'ee akka dhalate. Kana jechuun badhaadha Waaqa Abba'a, kennaa tolaa ka Waaqi ilmaan namaatiif tolaan kenne. Waaqi Abbaa dada'aa te'e dadama ifi godhe. Waaqi lattii samayiintu isa daangessuu hin dandeenne, ifumaa ifi daangessee gadi ifi qabee qixa namaatti ifi deebisee gadi bu'ee dhufuu isaa. Inni bara baraan duraa jalqaba hin qabu, ifii isaatii jalqaba hundumaa garuu ka hojjate. Waaqi nama maraaf hin dubbata, aka hubannaa isaatti, aka dhugeeffannaa isaatti, aka amantii isaatti, aka beekkumsa isaatti. Tissitoota, ergantoota ergee itti dubbate, ergantootaan itti dubbate. Beekkolee bahaa urjii itti dubbate. Yoseef dargaggeessa Maaramii kadhatee jiru oojjuu itti dubbate. Maaramii durrittii ergamaa Gabri'eeliin itti dubbate. Heroodis beekkolee bahaatiin itti dubbate. Waaqayyo nama hundumaa karaa itti dubbatuuf karaa itti diida'uun qaba. Anaaf si garuu karaa jecha isaa jiraataa ta'e, karaa ilma isaa hafuura ture yookaan jecha ture ka amma qaama uffatee dhufee nu keessa buleetiin nutti dubbate. Oduu aagaa tun badiin bara baraa nurraa shaaramuu, badhaadha Kiristoosii aka wayaa uffachuu keenna, addee banne ka nuti itti galle aka ilma badee ka nu dachaanee midda abbaatti itti teenneen oduu gammadaa isii guddoo tana. Oduun tun ayyaana kabajamu qofa aka teetetti qabachuu nun barbaachisu, ayyaana kabajamu caalaa fayyisaa dhalate, fayyisaa ergame irratti xiyyeeffachuu qanna. Gatiin nuut arganne, badhaas Waaqa Abbaa biraa nuu kenname kun waan rakasa gatii hin qanne waan ta'eef adoo hin ta'in biyya lafaa kana Waaqayyo jaalatuu irraan ta kaate waan gatii isaa danda'ee nami kaffaluu hin dandeenne jaalala ifiitiin Waaqayyo waan nuu godhe akka ta'etti hubannee jalqaba uumamaa irratti madda ifa hundumaa ka ture Kiristoos tola aka nuu kenname, ifa aduu caalaa ifu, ifa bara baraa, ifa jireennaa, akkasuma bishaan jireennaa yookaan madda bishaan jireennaa ka ta'e gatii tokkolle adoo hin kaffalin, buddeena jireennaa ka ta'e Kiristoos guyyaa tokkolle gatii isaa adoo hin kaffalin isa argachuu keenna beekaa celebrate goona. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Dhalachuu Kiristoosiitiin baga gammaddan duudii keessaniif. Gammadi kun, ifi kun, badhaadhi kun ka samayi gara lafaa dambala'e kun isiniif quufa, eebba hunduma keennaaf bara ifaa nuuf haa ta'u. Guddoo isin jaaladha. Eebbifamaa a obboleessa keessan Gammachuu Duubee Bonayyaati. Ciao ciao, ayyaana gaarii. Dhalateera fayyisaa, dhalateera fayyisaa, dhalateera fayyisaa, dhuman qabu barisaa. Dhalateera fayyisaa, dhalateera fayyisaa, dhalateera fayyisaa, dhuman qabu barisaa. Dhalate, dhalate, dhalate. Dhiqaan cubbuu dhalate, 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 dhalate. Fayyisaan lubbuu dhalate, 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 dhalate. Dhiqaan cubbuu dhalate, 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 dhalate. Fayyisaan lubbuu dhalate. Fayyisa.